ባፋ ጅርተኒ ስለፎ ጅርተኒ ቲ ወሪ ቦዞነ ጅርተኒ ዞሪ ላ ጅርተኒ ዜና ኦሮሞ ወንድምቶኒ ነጋን ዋቀይዮ ከን ኦሮሞማ ከን ኦሮሞ ቦሉማ ሲና ገከቡ ኦቦሌቲኮ ሴና በገነጋን ኑፍቴ በገ ወልዴቢኒ ወለገር ጋሩ ወትድ ዲቢኒ ወልቲ ወጫው ላ አንቲ ጎኑ ዋሞ ጎኑ ጎና ነቲ ሃንግደንድ አንጎላ መሌ ቤት ሃንግደንድ ኒ ኦሮጎቹ እንደንዳኒ ሄዱ ገለቱም ሰለሙና ፌሩ ኬቲ ፊ በጎ ጋራ ሌውሊኑ በሄጅ ደ ሰው ካኑሞ ከንጎቹ ደንደኞ ሰነሞ ቲንክ የሮባ ኤዶ እንጎል ነምኒ ጎዱ ቤታ ኦቨርዌልሚ ታኔ ቲኒ ዊ ቢካም ፓራላይዝድ ሲገለ ቢኮዝ ወንቲ ጎዱ ቀብዱ ጉዳዳ አት ሁን ከንኬች ሲንጌሶ ሶ እዚ ጋሪ ቁቹ ጅርታ የሮባ የሚዲያ ደስ ያርጋ ነሞ ተድዳ ንፍዴ ጋፍቴ ጀታ ከጎዱ ደንዴሱ ሰኑማ ሳንጎላ ጅርታ ገለቶ ምንጀረ ኤዱ ገለቶ ምን ቆና ባባ ምደ ጋ ሁንዱ መገኛ ሸን ስካራ ዲፕሎማሲ ዲን ካራ ዲቮኬሲ ዲን ካራ ዋስ ገኛ ሰገለ ዘረ ገዚ ዙ ዲን ሁንዱም ቱ ኦሮሞ ካራ ማታ ማታ ሳቲ አማ ሁን ዘረ እንደ ወጀታ ዋን ሁን ንኬ ነን ንይ ዘረ ዋን ጎቱን ቀብዱ ዋን ሁን ንኬ ደንዶ ጉጎቹራ ከነ ሞርሞ ጎነ ዴቲን አብዲ ካባ ሀረጋ ቆፒ ኢጆሮ ዱቢ ለመረት ከነቲ ኦሊን ሀሶን ኑ ለመዩ እንጀረም ተኩ የቹ ደንዴ ሰው ለመቴ ደባልቴሩ ጋር በጆቢ warra hiika mankanaa mana hidhaati hiika mankunii fi akkasumas immoo marii biyyoolessaa inni jedhu kun maa inni waa'ee maaliti kan inni haasa'u jedhu sana waliin mari'anna akkamitti qabsa oromoodhaaf yookiin immoo gaaffii oromoodhaaf deebii kennutti jedhamo hin jiru moo ol gowwomsuudha kan inni jiru isa jedhu sana waliin ilaalla. Mee isa dura sirba bulloo jedhu tokko dhaggeeffannaatiin beektaa deema yaada. Donka jiruun isii kadhu illee kaasee jira. Yeah, absolutely. Nuti bulloon hunduma oromoon maargoona miti. Mee fardicha dhaachiifnee tolitti deebina. Farda, la la, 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 la la,
Sanga, Machaco, Ote Tola, Machaco, Machi Harre, Machaco, Toba de Tola, Machaco, Machinama, Machaco, Toba de Tola, every chat in fits if I can. Mei satin devina artin oromo goni rugar bachu venna de kaus oromo ke satin dogu dara ka ini kabu duru maga se gara ribi rafera gara no go wanafa adam harun fa da bolati ne moti ba yen ar jolen bale jolen ar si jolle wolaga jolen shawa harar johundu ma de bifa gara gara din kaus oromo baro da dira kaus aduran bozona ke sale da ani radio ni jolle da ni na gifan na dole dos amma sittuma fufe deema bifa jijjiirra deema baay'ee mammotti jabaata akka deeminatti fakkaata egaa kana teellaatti deebisuu hin danda'amu jechuudha qabsa oromoo kana siyachi inuma keenya bakka gaale tole itti aseennu seenaaf baga nagaan dhufte ammas irra deebi'een jedha egaa dhaggeeffattoota keenyaa nu wajjin tura sagalee keenya kanammoo walitti dabarsaa sheer godhaatii akka nu wajjin turtan abdii guddaan qaba. Obboleettiin keenya egaa qophoofteetti dubbiin hiikuudhaaf asitti. So amma egaa akka gidduu kana dhageessetti obbo Jawwarfaa Baqqalaa Garbaa fa'aa dabalatee keessumaati gara hooggansa karaa kafaawwatiin kan jiru gara nama jaamu nama torba akkas kan maalidhaatii ba'ee. Isa duukaas namooti garaagarii ba'aniiru warra TPLF fa'a warri waraanaan baay'een isaanii ba'aniiru baaldaraas illee ba'eera. Oduunsaa akka dhageenyutti maree biyyoolessaa kan jabeessanii itti fufanii furmaata barbaaduudhaaf waan jedhuudha kan oduunsaa dhagahutti. Mee oduunsa maree biyyoolessaa sanatti hin seenin namoota warra mana hidhaati ba'an kanaaf qabsoo baay'eetu geggeeffame uummati biyya alaa qabsoo baay'ee godhe maqaa isaanii halkanii guyyaa waamaa hiriira nagaa ba'aa embaasii garaagariitti dippiloomaatota garaagariitti karaa hundumaatiin karaa keessanis karaa siifik organizishii iddoo garaagarii jiran hundumti isaanii koominitiin hawaasii hundumtuu godhaa ture isaanis dabalatee warra mana hidhaatti affammaa hafanis hundumaaf jechaadha. Karaa biraatiin even waraanni bilisummaa oromoo bosona keessatti jabaachuun illee dhiibbaa guddaa akka qabudha. Namooti kan isaan haasa'anii mootummaa kana kan harka isaa duubatti deebisuu kan danda'edha sadarkaa sanarra kan ga'edha kan jiranidha. Mee akkamitti ilaaltamee jarreen kana mana hidhaatii baasuun kun mootummaan kun maalirratti hundaa'e maali yaadeeti illee yaadame? Hayyee ammallee hedduu galatoomisiin jedha waa'ee sirbaatti dubbattuu sirbi keenya injina qabsoo oromooti. Akkasumas immoo sagalee gadi fageessitee impaayirii Itoophiyaa awwaaltee achi keessaa akka raayis again akka maanjaloo jette sana jechuu barbaadeetiin. Kaatama gaafattee kanatti yoo as deebinee jennu karaa adda addaatiin deebisuu yaadee jedha Salamoon. Because qabxiin kun is actually very important. Maaliif yeroo kanatti Abiyyi warra kana hidhaa keessaa baase Oromoon 1350 otoo mana hidhaa keessa jiru. Abaawwan akka jiru mana hidhaa keessa jiru warra shanan kudhanan kanamaaf baase jennee laaluun I think is very important because context ilaaluu qabna. Sandura kan dubbachuu barbaadu Salamoon bakka kanarratti yaadatte taatee TDF naannoo Tigraay Juulaayi 21 qabattee jette. Achi ammoo ji'oottanitti aanee dhuftee hanga Dabrasiinaa kana dhuftee jechuudha. Mootummaan addunyaa especially mootummaan weestiin kuni deebi'a baha mootummaan USA special ofiisni Baayiden ofiisni special envoy Tigreen Finfinnee akka seenne haabaatu jedhe. Saniin Tigreen hin baane garuu turteetiin ofii jalaatii wanuma adda addaatiif iddoo deebite jette. Gaafa Tigreen baatu galatooma special envoy yaadatte taate kan gaafanne kana Tigreen kana nuuf gootee galatooma katti hafe muntu godhuu qabaa jechuu barbaadeetiin. So akka ollaa daraktara akka ollaatitti ji'a 18.